Daa'ima miti yookaan ijoollee harmee na dhiisi nan mo'aa lolee. Utuun ilaaluu agartuu guutuu abadan foon koo haati koo hin duutu. Jettee mana abdii halkan walakkaa onnee durbummaa qabdii bakakkaa. Haati hambaa hambaa dammaqsitiin. Utuu hin turin hambaan gadi baatee caama keessa teessi. Yaada ishee faanas akkas jettee dubbatti. Dhukkuba sabbataa qabdi. Ni qufaatis akka golfa. Fira hin qabnu ollaa malee rakkoon keenya hundaaf kolfa. Dur waayyuu nu gaafatu obbo Kuulaa Abbaan Jaatanii. Wayyuu diduu harmee booda isaanis argaaf badanii. Edaa duras kaayyoon isaanii haadha goota harmee ijootee beereffachuu yaadan. Anoo beeka silaafuu. Maaltu ofiisaa malee harmee koof yaadee beeka. Nurratti abbaa ormaa harmee immoo garboomfachuuf cufnuu qaba akeeka. Jettee yaada isheen utuu wal qabduu deebitee gara manaa ol seenti. Haadha ishee akkas jettee gaafatti. Yoon deeme yoon deeme maal yaadda maal yaadda moo anis seelkomeen asum taa'ee gadda nan deema harme nan deema jettiin. Harmeen ishees ati hin beektu gadi baatee kanaaf ilmoo koo hin ta'u tokkittii koo hambaan qabu an si dhabnaan hin danda'u. Hin deemtu, hin deemin, hin yaadin dhala koo. Sin argin ooluurra naaf wayya du'a koo. Hin deemin, hin deemin dhala koo jettiin. Hambaanis uffata ishee sisirreeffachaa lakki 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 harme. Dilbii dhalootaa baadheen irra waa hedduu jira. Waadaan qaba ani hin taa'u kan sanyii koo fi kan firaa. Hin barbaadu ani hin nyaadhu imaanaa garaa qulqulluu abjuu koo jalaa gamnoomee lakkii ana rafee hin bulu. Ayyoon taa'e eenyu jira lakkii dide ani hin taa'u kan koon muuda kan koon soora ofirratti hin dhibaa'u. Silaas jedhama miti ree ofii ciisan namaa siqu. Abidda mana qabate yoo dhaamsatan namaa fiigu. Daldallan dachee irraa qabu inni hangafnis dhahaayyoo. Waliif gali naan hin jedhin du'a keetti akka laayyoo. Harmeen ishees deebistee sodaa haadha kee beektaa? Kuftee ijaan si arguu. Ilaaluu hin barbaaddu imimmaan isa lakkuu. An deemuu kee hin jibbine milkaa'uu keefis ooda. Kichuu koo naaf guddadhu hundaaf ni geessaa booda. Jettiin. Hambaanis isa kamiif jettaa? Abadan yaa harmee koo bar dhuftu immoo maal taana ammas kichuu naan jettee eelee ormi nu dhaana? Baay'ina umurii miti bar kan nama goota godhe sumatu mararfatas kichuu kichuu naan jedhe. Kanatuu naa moggaaste an maqaan koo hambaadha. Hin deemtu naan hin jedhin an dhugaafan dhaabbadha. Inni laate maaf of laate wallaaleetu gatii lubbuu waa'uu harmee aan hin taa'u ofitti hin fidu cubbuu yoom waan hojjetan dhabanii filatan ree aarsaa ta'u wallaalummaaf maaltu jedhe lalootaaf galaa ka'u. Ati silaa akka amala kee kan kootii kenni jennaan kan keetii fudhu jetta. Seenaa hiyyooma hin qabne akka dhabaatti gatta. Dabeessi yoo qancarre namas seenaas ni saama. Guddifachaaf guddatee ilma gara soffaama. Wanciin cabee lola'e awwaashiin ni ta'aare seenaan baraaf atames baraaf dabee hafaare. Dhugaa dabdee qajeelchuuf kaan itti guraarame kaan cabeera lafeensa an maafan ta'aree booree ofitti hambisee maan soqoleef qaanessa. Harme harme dhiisi nan sossobin hin qabamu an hin taa'u utuun hojjechuu qabu dhalootaaf qaanii hin kaa'u. Dubbachuu isaaniif qofa alangaa jabaan dhaanamaa goodaaf gubbaan utuu nafiin du'aa fi hidhaan waadamaa isaan iyyuu danda'anii har'a na dhaaban sababa oduu qofa ta'uu dhiisee yoon kutadhe maaltu uumama? Garaa koo muradhee hojjedhee hin taa'u ani nan ba'a. Kanaaf onnee koo guutuudhaan asteeruma gannoon ta'a. Yeroo jettuun haati ishee kutannaan hambaa daangaa darbuusaa gaafa hubattu adaraammoo yoo dadhabdes akka jootee achi nafin arfaasaa kana dabartee ganna bokkan bakkee hin rafin jettiin. Hambaanis quqummaadha. Hin deebi'u. Harmi hin deebi'u salphaatti. Iji fayyaa wal nu haa arguu yaa haadha koo nagaatti jettee karaarra buute. Deemsa karaa dheeraa siqiqii ulfaataa tokko tokkoon dhandhamuu eegalte. Dukkana ulfaataa biyya namni hin jirre keessa kophaa ishee qorsa barbaaduuf oliif gad ilaaluu ishee ittuma fufte. Guyyaan guyyaatti ol dabarse. Utuu isheen furmaata waan ta'u arguuf tarkaanfii illee itti hin dhihaatin. Guyyaa keessaa guyyaa tokko aduun gara lixuuti. Sagalee kosh kosh jedhu dudduuba isheetti dhageessi hambaan. Akkaataan uffannaa ishee durba ta'uu ishee akka inni hin mul'isne waan beektuuf sagalee ishee dhageessisuu dhiisuurraa akka of qusachuu qabdu murteessite. Utuu hin turiin sagalee waangolii yeroo dhageessu kan duuba isheetii shokoksaa jiru bineensa malee nama miti jettee yaaddee rukutuuf gaafa ofirra garagaltu dargaggeessa umrii giddu galeessaa isheen kanaan dura eessattuu argitee hin beeknedha. Utuu isheen homaayyuu jettee afaaniin saakkatin eenyummaa kee bareera. Karoora nama miidhuus ta'e daangaa qaxxaamuruu waan qabu hin jiru. Dhiphachuus hin gaafatu. Ofirraa baasuu dandeessa ittiin jedheen. Hambaa biraa deebiin hin turre. Eegee eegee ammas isheen homaa dubbachuu dinnaan namni akka kee yeroo kanaan ala isayyuu iddoo akka kanaati maal fuudha maaf baate maal barbaadda jedhee gaaffii walirra naqeef. Isheenis tole erga amma kana beekuu barbaaddee sittan hima jechaa kan xaxattee turte ofirraa sassaabde. Haadha kootu baay'ee dhukkuba. Firas ollaas obbolaas abbaas hin qabnu. Anaa fi haadha koo qofa. Kanaafan yoon nama beeku argadhe mallattoo ishee itti himee yoon dhabe immoo ofuma koof waan natti fakkaate fuudhee galuufan manaa ba'ee jetteen. Innis utuu isheen afaan ishee keessaa hin fixin sabbata qabdii ni qufaati immoodha jedheen. Hambaanis eeyyee akkasuma eeyyeen jetteen. Innis anis haadha akkasiin qaba waggaa dheeraa duran ishee dhabe. Akkuma kee qorsa barbaacha ba'een yoon deebi'u biyyan itti ishee dhiisee deeme hin jirtu. Kan isheen dhukkubuu jalqabde ana booda kan dhalatte obboleettii koo erga godhattee utuu hin turin abbaan koo erga boqotee booddeedha. Ishee argachuuf waan ani hin goone hin qabu. Iyyaafannoo waggaa meeqaa booda gara naannoo kanaa akka jirtu dhageen dhufe. Ammas ergan dhufee ji'a 3 achi buutee ishee garuu hin arganne jedheenii ofirra gadi taa'e. Hambaanis bishaan qabattee jirtu itti hiixattee hin dhiphatin ni argattaa jetteen. Xiqqoo callisni erga gidduu isaanitti uumamee booda inni itti yaadee maaf akkas hin goone? Ani qorsa hundayyuu baradheera. Haadha keetti na geessi. Haala ishee ilaalee gargaaruun danda'a. Ergan manaa ba'e qorsan qorachaa ture. Tarii atis haadha kee qofaatti dhiistee akka koo qorsa barbaacha haadha kee akka hin dhabneef jedheen. Hambaanis baay'ee gammaddee deemsa gara mana hambaafaatti qajeelfatani. Gaafa gahan haati hambaa rafanii jiru ture. Hambaanis bir'attee harme harme galeeraa ka'i dammaqi harme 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 jettee waamuu eegalte. Harme! Harme! Namni jalaa qabu garuu gaafa dhibu hambaan gadooddee gadooddee boo'uu jalqabde. Gidduudhaan ati tuuman du'eeyyuu iyyitee na dammaqsita. Gaafa jettuun haati ishee hambaan dhugaadhaan seene. Na naasisuu kee yoom dhiifta waan hundumtuu yeroo qaba siin hin jennee harme. Jechaa haadha isheen ol jedhi keessummaan qabadhee dhufe faana wal si barsiisaa jetteen. Haati hambaa gaafa ol jettu ija ishee amanuu dadhabde. Kan fuuldura ishee jiru fakkaattii abbaa isaatii tokkicha mana isheetii jooteedha. Haati hambaa sagalee tokkichaan Jootee koo gaafa jettu Jooteen imimmaan isaa qabachuu hin dandeenye. Wanti ta'e kan hin galleef hambaan hubachuuf yaalte. Keessummaa isheen fiddee dhufte. Abbaan qorsaa obboleessuma ishee Jooteedha. Harmeen hambaa haati Jootee hambaan koo duras hambaan nyaattu, hambaan koo har'as hambaan nyaanne, borsi hin nyaattu jechaa gammachuudhaan ishee eebbiste. Hambaan hambaan nyaatu.